borutti na dabarsa bataan No, itti na dhukkubaa jira. abbaanuma namuma dhufee dubbatu kanaaf deebii ta'e Oromoo bara dubbatu No, ammas no, gaafa no, ni no, no, fudhatee no. dubbachuu Ani fedha. akka Gaafa ila kennuun sooyyee. dubbatu Na waamte yeroo miti. Na waamte meeqa miti. Akka biiftuutti biiftuu namni maal bara as barbaadu? kan teenyoo kaawwan barbaadu nullee deemuu barbaadna bara hojii qabna. Ikkoo akka biiftuutti ani amma saba biraa bakka hin bu'u ijoollee bira gandas bakka hin bu'ani. Akka biiftuutti intala biiftuu tanarra maal barbaaddu? Dhiifama moo wayisa kan du'u barbaadu moo wayis dammoo balleessu seera dhiyaachuu qabdaadha moo maal irraa barbaaddu akkanaati? Biiftuu ilaami namni jabaadhu siin jedhee dogoggora cimaa sirratti hojjetaa jira. No dogongoraa miti sooyyee anis gaafii si dhaggeeffachaan afaan isa biratti dubbachuu koo mirga qaba bar. Ani of course mirga qabda. Mirga qabdaan si jala si carraa si kenne mini al lamaffaa sadaffaa gaafa ontoo jedhu namni dhufe kunillee maal fiilmii maal namni dhufe kuni biiftuu yoo badii ishee kana amanuu didde. Way hina masiisu way dammo tarkaafi jiru irratti fudhatu ani dammo akka nama tokkootitti badii kana balleesse of course bataam tan balleesse baalagee akkan ta'e ofitti laaleenu sila kanaafu badii kiyya kanatti akka nama oonani waan kana amanuu didee hawaasni as jiru kun immoo narratti murteessu mitire an dammo amanuu hin dinne balleessite jirta of course balleessin jira badii kiyya kana irratti way ana yoo du'as ta'e natti murteessa yoo dammo dhiifama uummata kanas gaafadhatan okay nan gaafadha yoo dammo ay dhiifamaa miti tarkaanfii guddaa irratti fudhachuu qabnattanis fudhadha kana sadeen keessaa kam na barattanii sin jedhe biiftuu la ani haasa'u ani sirraati haasa'u ila waan tokko sitti hima asi wal adabuu dhufne miti wal balleessu no yaasoftee akka nama tokkootti yaasoftee yeroo dheeraa baasoftee akka gorsaa turtellee dhageenye jira. Isa kanatti meen carraan kenni dubbannee baana. Machaa waan narra dubbattu hin jiru yoo dubbii kana dide narra dubbattaa bar. Kisooyi yoo gabaabsitan tasgabbaa'e biiftuu tasgabbaa'iti yeroo tasgabbaa'iti wanta kana gabaabsine dhiifamaa gaafattura dhiifama gaafatteetti waan ta'eef gabaabsinu biiftuu obsineetti naannoo yaada isaa daqiiqa sadii kan hin caalle alaatu naa obsi rakkoon qabu dogoggorteetta dogoggora keetiin eessayyuu sin dhaqannu ati Oromoodha obsi takka calluma itti qabatu. Machaa kan dee ani bakka ajandaan kun na salache maal isin akka namaatti naa yaadde yoo ammoo gadi bahi barakina bitadhu dhugeettanis barakina bitadhee dhuga madaa ana lamin hundoo isgaabeen odoo ofiisaatiin na fudhate dasneer sila kan nutis ofitti nu haa fudhatu mee bilbila sai biiftuu rakkoon qabu nuti waan haasofne ani bahee deemuun jira waan haasee ba'uun fedha. narratti dawwalina asirra teessanii narratti dawwalina takkitti teessanii sooyyii kotaraa haasaa mukee narratti dawwalina warri narratti dawwalaartan. mataan nu dhooya waan jechuudha toraa haasaa. Hooyyee ani biiftuu takkitti irra ani isinitti mee bar ijoollee shawaa keessa taa'ee ijoollee wallagga arrabsu bakka hin bu'u ijoollee ganda biraa arrabsu bakka hin bu'u alaaqaachoo maaqunyim akka biiftuutitti biifturra dhiifama barbaaddu moo warri as keessa jirtan kunis takka yaada keessan ibsattanii way biiftuu ati kana fudhatta firjaan kee kan yoo du'as jettan okay natti murteessa nama kuma jaajjira yoo dammoo micayyoo tanarra dhiifama barbaannattan akka waliigalaatitti qullaasni dhaabbadhee dhiifama sin gaafadhu moo kana ol akkam godhu akka ilmoo dubartiititti dhiifama balleesse badii amaneen jedhe kaleessa koo macaa mana kee keessatti feentiin naqqale naa agarteerta inni sin ga'u si galu ilaali biiftuu argeen jira haasofnu haati maamira keessa qabdi. ilaa sooyyaan akka waa tokko hin chaabbannaa taatu kana ol namara no eeyyam ammaa booda manichi kan kooti mini analli gochaa kan keeti biiftuu waan ta'e akka intala Oromoo Please seera godhaati tasgabbaa dubbadha please mute qabatu biiftuu please. Fennaa callisi ilaa waan tokko sinit jedha dhiifama guddaa naa godha. Ani jaarsummaatiin dheengadda si araarsinee anaaf intalli Oromoo si araarsinee anaaf soorettiin cabsitee baatee arrabsitee kanaaf hin siwa. Gaafa sanaafuu ammallee dhiifama moo kanarraa barbaadu gorsa yoo ta'e gorsa dhiifama akka nama tokkootti garuu dhiifamni akka qaba yaa. No dhaggeeffadhaadha ila waan tokko isinitti hima dheengadda akkasiin galtee dhiifama goonee wanto jenne gaafa arrabsitu kottaa naabaa lokeeshinii ni sun erga jecha. Sooyyee ani harka kiyyaanii waraabaa ture nan dhaggeeffadha. Akkas ta'ee jennaan Mubaarak ani isa dhaggeeffadha. Sooyyee akka namni tokko muutiin irratti hin qabne akka namni tokko gannan buusne erga dhiifama gaafatte eega mana sooyyee kana dhufte dhiifama gaafatte booda waan isheen jedhaa turte dhaggeeffadha. Maaliif buuta sabti ta'e kun kaleessallee mana kiyyatti anaafuu gaaffii wayii ture. Nama ijoollee wal lolan sana ijoollee warra eebbisaa addunyaa fi
Acaalu hundeessaa galabbatan sana hundayyuu walitti fideeni waliin haasofsiisan ture. Garuu biiftuun hin buuti waa dubbatti muutii godhatti muutii sanarraa moon kaafattu irrafte dhiisaa innaan anis irran darbee fi irrafte bakka jedhan dhiisee erga dhiifama gaafattee booda maaltu wallaggi fannoo wallaggi akkasii jettee dubbachuun maaliif ishee barbaachise? Kun anaaf gaaffiidha. Sanan gaafachuufan ture. Garuu isheen hin dubbatti malee gaafa namni ishee gaafatu akka nama rafeetti tsat yaa sanii fi ragaa waliin isa jalqabaa isa jalqabaa dhiifama gaafatteerti. Erga isa jalqabaa dhiifama gaafatte kanaa godha baga warri jettan ishee bu'eetuun ta'in ana buuse. An araaraaf hin fidee akka namni dubbannellee akka namni carraa namaaf hin kennamnellee namaan kennitu. No macha sii kenna carraan sii kenna macha carraan sii kenna warrootas jala anatu gad darbatee buuse maaliifi kan balleessa ishee engadda dhiifama gaafannee kolfinee duukaa boonyee dafinneeti booddee harmamura mormamura irratti akkaataa isheen itti sirbitu waan adda amma garuu namni maa gaaffii na gaafata ammataan kun dhuka edda jetteeti warroonni maatii keenyatti dhabne abidda sanaan balaa sanaanii nuun immoo kana caalaa iddootti maraan nu dhabne irraa siniin jechuun barbaada. Angandummaan faarsu garuu akka Oromootiin gaafadheen an dhaqeen irraati odeesse miti warrallee gadi galabbatan ol kaasaa jedhee gareen lamaanuu mo'amtootaa jedhanii kan dhufee jira ishee kan akkasiin jala buutanii bartanii barbaade hamma isheen hin tasgabboofneef immoo mucaan kun itti gaafatamuu dandeessi bar biyya gurguddaa lama ganda gurguddaadha kan ishee walitti naqaa jirtu gaafa isheen akkas taatu rakkoon hin jiru hin sirbiti gaafa namni gaafatuun garuu noo jedhama taanaan sirri miti jaarsummaan haasa'amee xumura.